ola ufle. Aka, baget tinka kan, baget. Sintem na gabena. Benkoni buki fana, benkoni buki fan. Urgudon ke sayate, titi ko gudi fana. Acho shilang kichada, acho shilang kichad. Tosa simpaya jonde, kamena rabichada. Acho shilang kichada, acho shilang kichad. Kichabala bichada, kichabala bichad. Tolcha sirbaya jolle kamena rabichada kichabala bichad tolcha sirbaya jolle kamena rabichada chacha bella fatis suta suta dubaro ala ganta zavara azabe titisa ala
egaa ijoollee koo na oofalcha, ijoollee koo na oofalcha, ijoollee koo na oofalcha. Waaqni kan bara kanaan dhugee bara gareettiin nu haa ga'u. Hambooqaa booruu birra gannaa nu baase, booqaa birraatti nu haa baasu. Abaaboo dhodhootatti nu haa baasu, birraa bari'eetti nu haa baasu. Dukkana keechaa ifatti nu baase, dukkanni ifti ifa milkii nu haa ta'u. Ijoollee koo kan barattanii qubeen isinii haa qajeelu, kan nagadattan bu'aan isinii haa bu'u. Kan qotattanii barakaa keechisi ni haa kaa'u, bara bara milkiittisi ni haa jijjiiru, biyya biyya nagaa nu haa godhu, mootummaan siree irra haa bulu, ayyaantuun madaba irraa bulu, qeesiin madaabirii irraa bulu, afaan biyyaa tokko taasisee wajjin nu haa bulchu, ijoollee koo isin na haa guddisu, bakka margaan ga'een isin haa ga'u, qe'een keenya qe'ee quufaa nu haa ta'u, qe'ee hormaataa nu haa ta'u, hojjannee nama argannu nu haa taasisu, biyya keenyallee nagaa nu haa godhu, ayyaana milkii nu haa ta'u. Bara haaratti jijjiiramna, barri bara quufaa, bara jaalalaa, bara gaarii nu haa ta'u. Xinnaa kiyya isin na haa guddisu, guddaan biyyaa nu haa bulu, afaafiraa afaan biyyaa nu haa beeksisu, tokkummaa nu haa kennu, tokko ta'ee nu haa tolu, kan barri deemuun jalaa nu haa baasu, kan namni deemuun jalaa nu haa baasu, ilma baraa, intala baraa, rabbi nurraa haa qabu, qe'ee keenya biyya keenya nagaa nu haa godhu, sa'a nama alaa mana keenya nagaa nu haa godhu. Sanyii fi dachee waliin nu ga'e kun daddagaagsee wajjin nu haa laatu, daddagaagsee wajjiniin nu haa laatu, kan wal biraa nu nyaatu rabbi nurraa haa qabu, kan anadhiise waaqni nu haa guutu, lafti nu haa guutu, malkaan nu haa guutu, tulluun nu haa guutu, haleelee. Daabboon muraa daabboo kana nama wajjin nyaatu nu haa taasisu, kan wal biraa nu nyaatu rabbi nurraa haa qabu, nu hin murraa diina keenya amuru, nu hin murraa diina keenya amuru. Daawwattoota keenyaa bagaa ayyaana waggaatiin isin ga'e jecha qunni buqqifannaan aanaa iluu keessatti maal fakkaata kan jedhu irratti akkuma amma sila ilaalaa turtan adeemsa isaa jalqabaa kaasee amma dhumaatitti kana fakkaata. Mee haala kamiitiin naannoo kanatti kabajama? Qunni buqqifataa faaruu jala bultii ayyaana bara haaratti jijjiiramu. Been qunnee buqqifannaa, been qunnee buqqifannaa, xixinnoon keessaa yaate gurguddoo guddifannaa jedhanii faaruu kana faarfata. Qunni isaanii buqqifatanii maatiin amma sa'aa lamaatti oliin sirbanii maatitti galgala sa'aa lamaaf isaan booda kara maatitti deebi'u. Mee qunni buqqifannaa ta'eetii isin keessa dabartanii haalli dur ture maal fakkaata? Haalli amma jiru maal fakkaata? Deemsisaa hoo? Durumarraa akka keenyaa baabilee keenyarraa jalqabeetuma. Fufaa darbaa dhufe haadha keenyatti darbee akka keenyarraa nutti darbee ilmoo keenyattis darbee jira jala bultii qunni buqqifannaa hin adeemsisna. Erga qunni buqqifannaa adeemsisne hin booda taphacha
meekunni buqqifanna gurguddoon keechaabaate xiqqoo guddifanna jenne mandiraa wal waamtu dura ijoollee riyaa keenyaa hannu wal fakkaannu waliin eeyyen sana booda wal yaamne waliin buqqifanne waliin taphanne sana booda maatiin keenyaa ilmoo dhiiraa xiqqoo aannurra gorora liqimse nu waliin erge nu fudhatanii nuun galatu ijoolleen akka sareenni wayii nu rifachiisne. Tolee amannaa karra oolchiin tan maal jettan seen meekunni buqqifanna jenneen gurguddoon keechaati xixiqqoo guddifanna jennee mana karra ol seen warri mana nooruu ijoollee too dhuftanii jedhaniit seessimatanii ol seessisanii sana booda ijoolleen hedduu qaamee gadi fuudhu. Erga isaa faarfatanii haadha manaatis abbaa manaatis faarfatanii booda dhiyaana isaanii kennaa isaanii qarshiin kennameefi sana booda dhiyaanni isaanii kennama. Sana booda minaanicha erga nyaatanii booda ijoolleen maaddisan wal gurshuu bishaan argatanis waliin qammasu. Isaaniin booda maaddii galchaniit eebba godhanii haati manaatis isaan eebbiste isaanis karaa karaa isaanii deemu qarshiis fudhatanii. Ijoollee toonaa guddadhaa oggaa oggaan isin haa ga'u bakka margaan geegaa anta martan biraanii isin yaasaa guddina keechaan guddaan isin haa ga'u jennee teebbisna. Yeroo qunnii buqqifannu been qunnii buqqifannaa gurguddaan keessa yaa'ee xixiqqoo guddifannaa jenneet haala kanaan faaruu faarfachaa buqqifannaa jechuudha qunnii. Erga buqqifannee barii isaammoo yeroo qaammeen ga'ee ijoollee hiriyoota keenya wajjiniin yoo wal geenyu immoo. Shinooyyee yaa shinooyyee qaammee yaa masqalooyyee jecha gara mana warra eebbisnu san deemnaa jechuudha. Sana booda yeroo mana seenne yoo kan abbaa haati manaa kan yoo alatti kan nu eegde ta'e geeshee maala keessee mana keetti fandeemaa giiftii koo baatee maala teessee jennaan jechuudha yoo kan alatti nu eegde ta'e. Malkaana'ee dindiila erga mana seennee faarfannee haati manaa qarshii erga warri mana qarshii yoo nuu kennan malkaana'ee dindiila si'a kennu yookaan mucaa mormaa bilbilaa jennee faarsinee saniin booda yogguu baanu immoo shayyaana yaa shayyaana oggaa irraa dachaanaa jennee warra san eebbisnee deebinee baanaa jechuudha. Maallaqa achi argan immoo gallee bariisaa addaan hirannaa jechaadha. Bakka tokkotti wal gaamee addaan hirannaa. Maallaqa arganne san immoo erga galgala isaa yogguu finne qarshii keenya iddoo tokkotti walitti qabamne wanna nu barbaachisu yookaan erga eebbifannee finneen booda wanna nu barbaachisu yoo wanna bitamu ta'e bitannee yoo akkanumatti qarshiitu addaan hirama yoo ta'e immoo qarshii san addaan hirannee gallaa jechuudha.